qophii of ilaalee keenya har'aa qabanii dhiyaanneerra. Istaanaan galata natti fakkaata. Marii jechuun. Marii jechuun hojiin mari'anna waanta tokko haada tokko tokko jechuun. Njiru. Jira? Njiru. Sarii dhashi. Sarii. Loon. Looni. Cileen kee haa gubatu. Baga waaqayyo si baasee jenna. Waaqayyo si nitti araarame jedhama. Baga rabbi si of kolchee jedhame. Waaqni isin ajajjabeessu. Nama du'a kee? Ndee yoo min du'e ni. Waan hin du'eeruuf. Maaliiti. Akkatti bohaartan abdii guddaa qabna. Ani baay'eetti bohaareera. Isinillee itti bohaartan jirtu. Boorana biyya keessaniitu.